Uummata kana tajaajiluun is an honor. Oromoo tajaajiluun, saba kana tajaajiluun humna qabuun, beekumsa qabuun uummata kana tajaajiluun waan nama gaabbisiisu hin qabu. Ani hin gaabbu hoggaa jiru. Qabsoo kana keessatti aarsaa baay'ee kaffalee, waan baay'ee jedhamee, waan baay'ee ta'e. Garuu uummata gaarii, uummata nagaa barbaadu, uummata hoggana dhabu, uummata hoggana gorfatu, sirreeffatu, gaafa hogganni sirraa'u dhaggeeffatu waan ta'aniif umurii gara 12 moo kanarraa kaasee balaan qabsoo ture. Araaraan qabsoo na seene. Jiruuti yommuu kanuma keessa ture hanga jiru kanatti. Har'aa jiru warra umurii 38 haa ta'u malee 68 bisa bakkeetti lama 68 dabree jira. But I don't regret it. I'm so proud. And I'm so happy for what we have accomplished. Kitaabni kun seenaa kiyya miti. Kitaabni kun seenaa keessaniif seenaa waan itti hojjetu. Hin danda'amu kan jedhamu yoo yaadatte suppoosii gaafa hojjetu miidiyaa sadiina satalaayitii tokko dhaabnaa gaafa jennu akkuma warrallee hin danda'amu yookaan hin danda'amu. Isin dhufne ni danda'ama yookaan ee ni danda'ama isin bira dhaabatan. Kun very simple. Gaafa kan qabsoo qeerroo sochoonee hoggaa qabsoo jennu warri baay'ee baay'ee kan qabu. Nun dandeessa, ni dandeenya, ee ni dandeessa. Ta'uu darba. Har'as uummata keenya akka sabaaf sablammoota bakka hayti Oromoo, dhugaan Oromoo kabajamee, hayti ollaa keenyattis kabajamte, wal kabajnee jiraatu. Sirna siyaasaaf hawaasummaa biyya saniif naannoo sana daandii irra deemtu ijaaruudhaaf sochiitti jirra. Sochii kana keessatti wanni ammatti wanni sirraa barbaadu akka mari'atuuf, akka wal dhageenyuuf, wal dhagaati. Hojii kana gaafa hojjechaa ture gara torbaa 3 gammachuudha. Amma immoo mari'achuu, yaada walii ibsuu, wal qabachiisuu, wal qayyabsiisuu seenuu jira. Kanaaf saalleen hedduu waan ta'eef, umuriileen guyyaa hojii waan ta'eef, haasaa hedduu sirriitti dheeressu, yaadota haga nama shanan tokkoota irraa yaada fudhannee, yaada goolabbiis ni kennee walii galtee adda waan akkam jettu. Wayyaa atummaan kenni booda ol qubannaa hin jedhan. Kanaaf namoonni yaada kennachuu barbaadan harka baasaa. Ijjillee baay'ee fagoo nan agartu. Olma kaatan malee isin argu, yoo ol kaatan malee dubbachuu barbaada. Nama biratti hin jiru. Tokko biraa eenyu? Eenyu badhaasa? Yoo ol kaatan malee arguu beeku dhumaati. Asuma karaa kana kootu lafa. Dabala kootu. Kan biraa badhaasa. Nama keenya irraa. Hanga danda'ameen gaaffiin tokko gaaffii si yaadanii irraa yoo dhiyeesse, hanga danda'ameen gaaffii wal fakkaatu akka hin taane sa'aatii keenyatti illee fayyadamuuf akka walii hubannu. Tole, hin gabaabsa. Galatooma. Carraa waan akka kennitaniif galatooma. Gaaffii guddaan qabu garuu akka dhaloota qubeetti Jawaarratti seenaa dalattee, seenaa sanuu deebiftee barreessitee uummataa fi keetiif hadha nuti carraa argannee as waan kana dhaga'uu fi uummata kanaa wajjin si galateeffachuu barbaada. Galata guddaa qabda. Yoo kana jennu manni qabsoo keessa turtan guddoon hin beektanii, duri seenaan namni tokko seenaan dalagaa, uummanni tokko seenaan dalagaa, warri seena barreessu immoo kan jijjiiree barreesse. Kana yoo jedhu ani waan tokko isinitti himuu barbaada. Ani akkuma beektan nama naannoo kibbaati. Biyya keessatti uummata Sidaama keessatti seenaa namni seenaa dalagee jira. Namni kun Aliitoo Ebaaroo jedhama. Xaaliyaana mormee ture. Yeroo isaan gisee namni kun jiraatu namni Digaarraa Beyyenee jedhamu hin jira gara biraatiin bulchaa Walaayittaa ture yoo san. Aliitoo Hebanoon Xaaliyaana mormee yoo ajjeefamu seenaa Itoophiyaa keessa hin jiru. Seenaa biyya sana keessa hin jiru. Garuu Digaamaa Beyyenee akkuma isin beektan kanatti sirbaa jira, kitaaba barreeffamee jira. Seenaa ofii dalagatanii seenaa deebisanii barreessuun waan guddaa. Kana hubachuu nurraa eegama. Garuu kitaabni kun afaan Oromoo fi afaan Amaaraa fi afaan Ingiliffii barreeffamee jira. Kunis faayidaa guddaa qaba. Akkamitti yoo jenne afaan Oromoo guddina afaan Oromooti waan guddaa qaba, gahee guddaa qaba. Afaan Faranjii fi afaan Amaaraan barreeffame immoo seenaa Oromoo uummata biraa geessuuf gahee guddaa qaba. Kun waan guddaa waan ta'eef si galatoomna yoo jedhu kanarraa ka'ee waan akka ta'e hubatamuu barbaachisaa. Hin gabaabsa garuu amma akka nama dhuunfaa tokkootti yoo ilaalu dhaloonni qubee kun wanni qabsoo Oromoo keessa fide waan tokko akka ani hubadhutti. Maal yoo jenne gaafa wayyaanetti kan wareegame mucaan tokko akkas jedhee sirbee ture. Yoo boon sirna abbaan gadaa yoo Oromoo tokko ta'e diinni isaa baqee badaa ka jedhu. Wanni qabsoon qeerroo yookaan qabsoon uummata qubee dhaloota qubee kun fide Oromoo kana tokkummaa Oromoo kana waan fideef Oromoon amma bakka geettu geetteetti. Garuu amma wanni gaafii sitti dhiyeessuu barbaadu tuni amma garam deemaa jirti. Garam deemaa jirti tokkummaan tuni. Kana tokkummaa tana karaa deemaa jirtu irraa deebifnee akka faayidaa biyya kan saniif kennuu fi faayidaa uummata Oromoof kennuu fi faayidaa saba lammoota akka kennutti maal gochaa koroora qabdanii akkamitti garam deemaa jirti ni beekna garuu maal goonee akkamitti tana dhaabuu dandeenya akka jedhu gaafii kanama gaafachuu barbaada irra deebi'ee galatooma. Itti. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متكيرنا سواء الجماعة والجال المبكر ربي ولي الخير وكل سكين اللي جواب فقرب والنور كسيسين فقرب ببنا سنجنا سماسين ومتى جال تما سجالة خير ربي ولي سمين ولله أرجنين يعني eegonnaa yeroo maraas arguufillee yaada addaatiin wanti kunillee baay'ee socho'eera. Amma haalli adeemsa qabsoo kanaa adeemsa kamiin kamtu nu baasaa karaa kamiin deemaa jirta. Akkuma duraanis karaa ijoollee iyyinee maal jennee jalatti lafa ansammoo kan mala biraatu jira. Tokko lammaffaa namoonni si duuba jiran asuma qofa argaa jirra. Namoonni si duuba jiran qaama mootummaatu haa ta'u, uummata keessaa haa ta'u, maal maal bira si bira si bira jira, eenyu si bira jira gootan jira? Namoota kanaaf waan jara kanneen waliin mari'attanii, wal qunnamtanii, haga hidhallee baatee waliin haasoftan jira? Mana hidhaatis biyya keessa waan dubbiftee biyyattii bufaartu tan biyyattii dadhabdee makaroo tokkooyyuu nyaachuun cinqaatti ta'e kan waan mari'attan, biyya kana maal goona, karaa kamitti deemna waan mari'attee uummata keenya kana jettu qabda? Kabiraa ammallee jara dura jiran akka Shimallisii ka akka Abiyyi kanneen waliin akka Lammaa waan marii gootan qabdu? Namni ijibbaata ijibbaata falmatan akka jedhamu, minaalbaata namni ijibbaatee nama biraa deemu, waan waliin dubbattanii mari'attanii biyyi tun karana deemaa, garamitti deemaa jirtan jettan qabdu? Ammallee karaa paarlaamaatitti akka keessummaatitti hirmaattee, marii isaanii keessatti argamtee, marii biyyaa keessatti waan waliin mari'attanii hirmaachisanii yaada kennite qabdu qabda? Kabiraa ammallee karaa abaa'ootiin maal harkaa qabda? Eenyu waliin jirta? Ammallee karaa abaa'ootiin warra gale waraana maal si fakkaata? Haala kamiin galuu danda'an? Waan marii qabdan qabdu? Eega galanii booda galiinsallee akkamiin galan, haga galan waan wal quba qabdan qabdu? Waan wal qunnamtan qabdu? Abraa ammallee Lammaan akkam waliin jirtan? Marii waliin qabdu? Nama hin qabnaa jennee laallellee tokko kalees lafa aangoo namoonni walii kennan isa illee illee qalbiin keellee gara silaa kennallee gara akka jiru hin beekna. Isa waliin hagam wal qunnamtan? Hagam waliin jirtan? Kana ani gaafiin kiyya gaafii namni baay'ee waan qabuuf gaafii guddaallee silaa hin qabaa. Ijoon amma isii tanumaa. Ammallee of eeddoo amma olii gar sochootu kanatti adda deemaa jirta. Ka Rabbi ka nama eegu Rabbu maaltu si eegaara? Maaltu si bira jira? Akkami adda deemuu dandeenya? Ati nama ummata kanaa, ija ummata kanaa taatee, biyyattiin akka Itoophiyaatti diinni kan biraatu sabni biraatu si ilaalaa jira. Ka Oromoo dhiisi. Akkami adda deemuu dandeette? Maal qabda? Eegdoon kee eenyu? Karaa diinaa, karaa Amaaraatiin rakkinna amma deemaa jiru. Kana maal osoo qabu? Maal si fakkaata? Gara tokkoon wanni wal gargaaru tokko illee, wanni ati dubbatte keessaa wanni ammoo natti tolu tokko hin jira. Isallee namni waliin mul'isuu barbaachisaa. Namni garii karaa Itoophiyaa akkamitti jetta kan jedhee si mormaa hin jira. Isa kanallee namni keenya, uummanni keenya waan akkanaa kana wallaan nagaa haa bulu, nagaa haa bulan jedhanii utuma falmannu iyyuu, biyya Oromoo, Oromummaan Oromiyaa keenyaaf, Oromummaa keenyaaf utuu falmannu, yoo Itoophiyaan nagaa taate Oromoon kan nagaa ta'uu danda'a. Yookaan adaamii qoree wal bira jirtu yeroo maraa yoo bubbeen sochooftu yoo waliin bu'e adaamiin maboonti. Akkas hin ta'u. Namni keenya akkamiin yaadee jira waan kana? Biyyi keenya kaleessa waliin jirra, diina kana walirraa dhalannee, walirraa fuuneerra. Ka waa balleesse badii ofiitiif akka shari'aatti illee nu ka nama ajjeese haa ajjeefamu. Kaan ammoo haa tuquu nam tokkollee ka barbaadu hin qabnu, ka shari'aatti dubbata. Eenyullee haa tuquu hin barbaadu. Abiy illee bulchuu dhabee nu ta'uu dhabee jedhaara namni haa du'uu namni isaan jedhu hin jiru. Utuu nageenyi jiraate, utuu obba gargaare, utuu uummata kanaa beeke wanni isaan laallamu hin jiru. Atuu dubbattee jirta. Kamiinuu kamuu haa nu bulchu. Uummata keenya ka Itoophiyaa fakkeenya Itoophiyaa qofa utuu hin taane Suudaaniif Keeniyaa yoo nagaa qabaanne nagaa bulaa Itoophiyaa. Itoophiyaa keessa ka jiru Oromoon akkamiin nagaa jiraata yoo Itoophiyaa muluu nagaa hin ta'in. Kana wal qabatanii bilisoomsuun Oromiyaa bilisoomsuun waan tokko. Achirraa immoo Itoophiyaan immoo yoo nagaa taate jechuu kee kan irra si gargaara. Nama kamiyyuu kamuu haa nu bulchu. Qajeelee maa nu bulchuu dhabe amma mormiin. Gaafiin kiyya kana ka biraa gaafachuuf yeroo namni baay'eetu na eega waan ta'eef silaa eedaa amma nan lallaala natti fakkaataa tanuma isaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hedduu galatoomaa, baay'ee galatoomaa. Yaada keessaniif gaafii keessaniif illee xiqqoo nu dhedheeressa, aadaa keenya xiqqoo nu dhedheeressuu yaada. Nama lama nama lama. Dhiyaamee. Jamal tae buku nak kena tu Jamal ini. Oh, Mustafa mana? Eh, ma. Nama ada apa? Atau Inni haa dursuu fi isarraa Ulfaadhaa wayyamaa ani gaaffiidhaan isinin goggorsu maaliifi gabaa itti deemanii hagan gaafatan jedhanii gabaa itti deeman hagan gaafatanii yaadu wanni an hadha gumaachuu wanni an hadha dhaammadhu yaada amma kitaaba seenaa bitadhaan nu jedhee bitanneeti jirra. Waa'ee qabsoo irraa hin gungume malee tarsimoo qabsoo isaa guutuun guutuutti nu gadi hin baafne. Tarsimoo qabsoo isaa yeroo isiin dhufte akka isiin dhufte keessummeessinaa irraa haasawu. Ammaaf ammoo osoo isiin sunuu gadi hin baane yaada dhaamsaa isaa gumaacha. Wanni yaada dhaamsaa isaa gumaachuuf akka maanguddoo suusiititti maali yoo jettani, waan nurraa hanqatetu jira. Adeemsa keenya keessatti inni akka malee waa dalagaa jira. Anis harkaan hin teenne, yaadaan hin teenne, waan inni jiru waan inni dalagu biraan hafne. Kana inni nuni beeka. Ana jechuun suusiti suusiti isa kaleessallee itti dhufee jira, hadhallee nutti dhufee jira. Haa Jawaar, Rabbi umurii nu haa dheeressuu ni jaalanna. Ammoo akkuma eebba kiyya irratti lafa kaa'e, haa Jawaar Rabbi nu haa dhageessu. Nullee Rabbi haa Jawaar haa dhageessisuun waan haa Jawaar qofaa miti, waan hayyoota Oromoo guutuuti. Balleessaan haa Jawaar qofaa isaa qabu tokkollee ni jiru. Waan ala nu bulchi. Wanni handhaammadhu dhugaa Rabbii afaan siyaasaatiin hin dubbadhu, dhugaa lafa jirtu sinii himaa naaf hin dhalla. Wanni an jedhaa jiru tokkoffaa, ummanni kun ummata bilisummaa barbaadu, ummata quuqamee gabrummaan ajjeeftee bilisummaaf asii gayyaa'e. Namni tokko yeroo namaaf qabsaa'u, yeroo kan ufumaa qabsaa'ee ufumaa itti dhagamee kaa eegasanii ammoo ummata kanaaf qabsaa'aa jedha. Eegasanii yaadi isaa ummata kun bitateeti isa jalaa dhagaha jechuudha. Laala, wanni ani irraa deemaa hin jiru qabsoo dhiyoo tanaa keessatti qabsoo adda bilisummaa irraa ni gumaachina, ni hirmaanna. Yeroo karaa mootummaa Itoophiyaatiin sochiin tokko ka'u ummata kana gad deemanii osoo hin mari'achiifne deemanii galan. Eega deemanii galanii hoo kuun hidhatti kuun ajjeefame, haftoon irra hafte numa kana gaddacha. Ammallee nuun hin mari'anne jennee ofirraa dhariinu walumaan deemna. Akki kun ammoo akka ala nu bulchuu malee akka alaa nu galchuu miti. Maaliif jennaan, warri afaan tokkoo jibicha qalee warri afaan afaanii raada qale. Gaafa raada qalan hormaatiin bu'e jechuudha. Kanaaf wanna jechuu barbaade, gaafa Jawaar keenya ol ka'eetiin Oromoo Farsii jedhe miidiyaa OMN nu gadhaabe. Gaafa asii Tigree sadhaadhaniitiin Jawaar fa biyyatti deeban ka Jawaar mormii isaa turan Abiyyi kanallee mormu. Eegasanii uummata kana ammallee inni irraa hafne duubbate beektonni ta'e nama namni silaa waa dubbatanii kalee miidiyaa kanarratti argan beekaa fi jedhe warri biyya dacha'e. OMN isaillee buqqisanii galan. OMN sun dhiiga uummata kanaatiin dhaabate, hayyummaa Jawaariin kan dhaabate, seenaa uummata kanaatiin kan dhaabbate, gaafa ijaarru mari'annee ijaarre, gaafa buqqisnu ammoo marii takka malee buqqisnu. Hadda ammoo du'aa jira ruuhii keessa qabaa jedhanii galgalaa ganama nutti iyya. Uummata kana jala deemnee beesmantii itti seene akka ruuhiin isa keessaa hin baane. Akka kun ammoo akka miidiyaa qofa osoo hin ta'in akka qabsoo hidhannootti illee akka qabsoo hayyootaatti illee wal fakkaatti garaagarummaa hin qabu. Wanni amma jechuu kajeelu isinitti dhaammanna yaa uummata keenya yaa hayyoota keenya uf beektanii nu wallaalina. Nulleen ammoo uf qofa beekaa goonee isin wallaala. Ammoo beekumsa keessan asii achi xiinxalli nu malee isin jala deema. Maaliif jennaan dhugaatti ijaara qabda jettanii qabdan ijaara. Kanatti nyaadhamu. Ijaara jechuun ijaara keessummaa qofa ijaara hayyootaa qofa ta'e wanni akka baafsu hin jiru akka maachii kan raawwatanii ijaarsa hayyootaa qofa osoo hin taane ijaarsa nu wallaalaa kana hayyoota. Beekaa tokko wallaalaa nama 10 nama 3 caala waan beekaa sun hin beekne beeka wallaalaa nama 3 waliin dhufu. Kanaaf uummata keenya waliin nu gootan yoo ijaartan haga jalaatti nu ijaara. Yoo galtan nu mari'adha. Yoo beektan nu mari'adha. Yoo deemtan nu mari'adha. Waan isin jala hafe isin himna. Humnaan isin gargaaraa jirra. Qarshiin isin gargaaraa jirra. Sammuun isin gargaaraa jirra. Bilisummaan adda isin fiddan hin jirtu takka isii achi gadhaaba. OMN nurraa dhaggeessinitti nu deemu. Mana ofii ijaaran deeqanii hin diigan. Qara hin dubbatu jedhaa mana aaree dubbatu. OMN nu jala mana dullacha diinee haara ijaara. OMN mana keenya du'aa keenya malee nu himaa jiru. Rakkoo keenya malee nu himaa jiru. Isa dhiibnee Habashaatti dabartee deemnee mana Habashaa namoota nu himin jedhu. Horii keenya itti bahe. Isii achi fite. Kaan ammoo bakka suuquriitti. Bulle gaa Mustafa bulle. Ayyaa bakka suuquriitti jedhan. Deebii bakka maraa Oromoo si gaafatu kaatiin fudhatanii jira. Jawaar fudhadhu wanni fudhadhu. Jawaar ruuhitti yaadatte osoo tokko taatu waan ati beeku qabdu gaafa hidhamtu uummata ati ijaare jedhu wanni ati ijaare jedhu ati hidhaa seetteennan hundi si achi dhaaba. Sitti hima. Tokkummaan Oromoo amma sirra rarraati. Yoo ati duute si waliin duute beeki. Yoo ati hidhamte si waliin hidhamte beeki. Gaafa ati hidhamte nu wallaalaa kana gayyaa'ee sinoo keessa dhaabataa bahe. Beekaas si waliin asirra yaa'u tokko isaa biraa dhabne. Nama socho'u tokko dhabne. Amma waan gootu wanni Oromoo suuqurii teetti jituufi ruuhii tattee takkatti himii miti. Ruuhii ofiitii boohaa jirti. Yoo ati duute tokkummaa Oromootiin waliin du'aa jira namni gabbahee nama sochoosu dhabame. Namni nama sochoosu namni dhageettii qabu waggaa 100 keessa marraa tokko dhalata jedhani. Atillee nuu fudhadhu. Ammallee as taa'i asii gama dhukaasi. Wanna dhukaasi kan kee asii gamatti dalaga malee gaafa ati asii Afrikaa galte OPD olaantu ati uffatu santu si nyaata. Misaayiliin kee asii gama dhaha malee achitti uumaa dhahu. Agartee ofillee booddee nu boochitin. Bara bara fi boohaa baane isnoo keessa dhaabatu OPD ooluu kadhachiisina boora duwwaa kadhanna malee Jawaarii achi nu baasaa OPD ooluu kadhachiisa. OPD ool agartee hajjitullee dhahaadha. Kanaafuu isiin kadhachiisini nullee wallaalaa godhini ufillee wallaalaa godhini jilba nama qubate kateessoo naafa ammallee gisee Itoophiyaa kan cinaa tokko waraana cinaa tokko dippiloomaasii qabadhu malee harka qullaa nama qawweessi dha'u harka kee wal qaxxaamursite qeerroo dura dhaabbati qeerroo kaleessa illee sitti iyyite qawwee nuuf isiin jettee jirti qawwee itti hidhamne haadha cinaa tokko waraana cinaan tokko ammoo dippiloomaasii kana nuu qabadhu qabsoo bakkee keessa kanaan nuu gabbaye yoo kanaan nutti kan hin bahin harka qullaa hullaa jiboonni jedhe kaani diina dura dhaabbannu. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh. Jaarsa sani kennu jaarsa. Hayyee galatoomii Jawaar keenya baga taataniiti. Gaaffiidhaan qaba. Gaaffii nan qabu gaaffii lama. Waan hanga tokko jijja'anii jiranii gaaffii kanaa miti. Gaaffii waa'ee biyyaati. Ati an akka qabsaa'aa Oromootti ta'u gaafadhu akka qabsaa'aa Itoophiyaadhaa uummata saba uummata Itoophiyaa saba sablammoota keessa keessa jiru dasee tokkotti si yaala akkasitti si beekamedha. Mee gaaffii xiyyeeta duraa yoo karaa nagaa biyya tana baasaa lallabaa waggaa Karaa nagaa akka biyya tana baasu agarree jira. Akka biyyi tun karaa nagaatiin malee walitti akka illee qophaa'anii bareedaa akka dhufne irra geenyee jirra. Dura akkas isaan ture qabsaa'onni keenya jiru isaaniiti. Amma immoo yoo mootummaan kun akka tasaa karaa nagaa kana kan hayyamu ta'a. Mee qabsaa'ota biyya tokkoo ture kan maqaa sabaatiin ijaaramee ture fakkeenyaaf akka bilisummaa Oromoo, bilisummaa Oromoo Tigraay, ONLF kan birootti illee sabaaf sablammoota keessa hedduu jira kan Beenishaangul Baalbaalii jedhu jira tokko jira. Kan duraan maqaa sabaatiin qabsaa'aa turan hedduu isaanii. Kan ammoo ammaan kana osoo deeman osoo deemanuu maqaa sabaan qabsaa'uu birallee dabranii hanga sadarkaa shiftaa ganda keessaatti gad deegamtee biyya keenya baddee jirti. Yoo kan mootummaan kun hayyamee karaa nagaa kanaaf hayyamu ta'a. Tokko akkamiin mootummaan kun hayyamee jedhamee jarri kun waarantii maalii qabatanii gaarantii maalii akka qabatanii isaan kanaa wajjin deebi'anii nagaa uumuu akka danda'an irratti deebisaa kana ni fedha tokko. Isa lammaffaa mootummaa kana diiguu deemuu jechuu jirta dhugaa keeti waan itti ijaarru diiganii isaaf jennee jennee ijaarree taaf jennee harree galleessa taaf dura fuuldura mala hin diiganii yoo kan mootummaan kun didee isaatii karaa diigamti isaatii dhufu jira diigamti beekamaadha laalloo irraa biittiin jiru yoo kan mootummaan kun didee diigamti kun akkanumaan kan dhufu taatu akkuma reefu dhaabota reefu jira ka'usa hedduu jira dhaabota keenya illee maqaan maqaan dhaabota kanuma Oromoo kun kennu jira kan qawwee dhaabbatu fi kan qawwee qabee jira kan mootummaan diigamu taate mee dhaabota kanneen waraana bilisummaa Oromoo ta'an jennu faannoo Amaaraa ta'an jennu dhaabbatee amma kana guddaa akka qabu TPLF ONLF kan warra sabaaf sablammoota uummattoota kibbaa kana hedduu isaanii akka ta'uu danda'u hedduu jira. Mee mootummaan kun didee jarri kun biyyi kun diigamtu taate jarri kun kaayyoo adda addaatiin deemu jira. Hundinuu maqaa sabaa qabatanii haa deemanii kaayyoo isaanii waliin dhiyaatu jiru. Bifa akkamiitiin uummanni kun uummata biyya tana seef godhuu danda'u ta'uu taa jettee yaadda. Kana jechuudha gaafii jedhu. Kana boru barbaade. Galatoon ulfaadhu. Ayi galatooma. Dhuga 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 inni deebisa kan warra. Abukaatoo fakkaata dubartoota harka kan ajjeefu jiru. Ayetti ganga amma galuu barbaadan amma akki goonu waa'ee tokkummaa irratti kan kaafte walitti biyya jirra. Tokkummaa barbaachisaadha. Amma Oromoon bakka lama jirti. Oromoo aangoo qabduu fi Oromoo aangoo caqafamaa jirtu. Oromoo biyya saamaa jirtuu fi Oromoo saamamaa jirtu. It's really the haves and the have-nots. Akka durii miti. Kana carefully ilaaluu barbaachisa. Barruun barree gadaa barreessatu dubbisa. Qabsoo hangammaa keessa deemee fi gara fuulduraa keessa. Of eeggannoo ni barreesse. Keessattuu qabsaa'onni buleeyyii ni hubatta waan achi keessa tuttuqaa bira turte. Waan inni akeekee akeekee irraa Dubbiin dhiibbaan tokkummaa irratti dhufu gaafa afaan goolaa irraa hamaa. Oromoon isiif qabsoo Oromoon isiif beekte bakka qabsoo uummattoota Afrikaadhaa bara 1960 keessatti miiliyoon post independence Afrikaa. Maaliif uummanni Afrikaa sirna bittaa alagaa ofirraa kaasee gaafa Afrikaan bilisa baate jedhamu sun jechuudha. Sirna bittaa warra Awurooppaa irraa kaasee waa lamatti ce'e hedduu isaa. Tokko wal waraane kun abbaa irree nuti isaan tummuute. Osoo wal lallabnu osoo wal waannu. Dhuga tokko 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 waan hin dhaggeeffattu waan fakkaatu waan fuuldura haasa'e. Isa dhaggeeffee jiru. Qabsoon akka 2018 biraa ture qabsoo Orma irratti godhaa ture. Warra biraa irratti godhaa ture. Gita bittaa orma biraa irraa dhufe irratti godhaa ture. 2018 as amma qabsoon boonu qabsoo jallaa jedhamu ture. Qabsoo keessuudhaati. Keessatti. Qabsoota adda ta'uun amma dura itti qofaaf qabsaa ture. Miidhama ture. Miidhama waan turreef itti qofaaf qabsaa ture. Har'a sirni aangoo irra jiru murna nu keessa ba'e waan ta'eef nus miidhaa jiru maqaa keenyaan immoo ormi biraatti miidhamu jira. Kana sirriitti walitti qabama. Kun serious challenge nu keessatti. Gaafa qabsoo mooraa qabsoo keessatti jaarmaa qabsoo keessatti rakkoon tokkummaa sun jajjabdu turte. Jajjabdu turte. Har'a nu gaafa aangoo jiruu fi gaafa qabeenyi jiruu fi gaafa wal miidhuun ni danda'ama. Wal miidhuun kuni cabaan bakka hamaa uumuu dandeessa. Falmaan guddaa ijoollee kana wajjin godhaa turre ilaalu keessatti tokko kana. Waa'ee yaalaa turre. Kanaaf hubannoo rakkoon akka fuulletti deemu dhiisaa deemu. Garuu wanni amma jiru maali qabsoo keessa waan ta'eef ka jallatu diriirsaa ka diriiroo suuta keessaa luqqisaa. Kana keessatti suuta maaliif qaama kee waan ta'eef yoo dandeessee shukkuumtee sirreessite. Yoo inni immoo suuta akka qaamni biraa hin tuttuqamnetti sarjariidhaan baaftaa jechuudha. You understand me? Wani jechuudha. Waliin haqaaqee baasee jennaan harka kanaan haqaaqee baasee jennaan qaama hundaa miidhamuu danda'a jechuudha. Yoo danda'ame shukkuumtee jijjiirti. Warra sirna keessa jirtu maaliif qabsoon keessuudhaa kun yoo inni haqaaqee jette bakka hedduu hidda dhiigaa keessa tuquu danda'a jechuudha. Kanaaf of eeggannoodhaan deemaa jira. Kanaaf of eeggannoodhaan deemaa waa'ee irratti. Gara adeemsa qabsoo namooticha nagaa maxxanne gama keenyaan qabsoo nagaa ta'e hanga ammaatti nu fayyadee jira nu fayyadee jira itti deema. Qabsoo nagaa keessatti tooftaalee tokko sagaltamii waliin olii jira. Haala qabatamaa jiru wajjin tooftaa fayyadu. Reef dhiinyee immoo 2008tti sirna alagaa irra qabsaa'u ture. Clear delineation demarcation. Amma irra qoota. Tooftaalee gaafa fayyadamtu amma fayyadamtu garaagarummaa qabaata jechuudha. Dhimma tooftaa irratti immoo iddoo keessanii dubbachuu rakkisaadha. Haa ta'u garuu wanni eeguu barbaadu tooftaalee hedduu jira. Waan marreef sun keessan cinaa sirreessitu cinaa jariidhaan akka itti guddaa hin tuqamnetti surgically remove some. When there is a cancer in the body, you have to be very precise. Waa'ee namoota wal bira jiru walitti qabu rakkoo hin jiru. Biyya keessatti mari'atanii jiru. Namoota paartii barsiisanii beektan. Itti yoo ta'u paartii isin malee namoota paartii barsiisan. Ammas taanaan paartii keessaa jiraatu malee hayyoota hogganoota paartii hunda keessa wajjin mari'atan kan jira bilcheessee jira biyyaa keessatti gaafa lafti dheeratu isaa saba keenya qofa osoo hin ta'in saba keenya alaatti biyya keenya qofa osoo hin ta'in biyyoota sadii alaatti wal hubannaa wal hubannaa irra wanni gaariin jira. Warra dura waliin turres warra adda addaa barbaadanii rakkoo hundi warri wajjin jiru akka ol bahu barbaadina. Garii ol baafneetti rakkannee garii ol baafneetti mooyilaa ta'ee shimbirti nyaatti. Kanaaf mistee qabnu irraa barachuudhaan wantoota tokko tokko keessaa deemna hawaasa jaaraa jaaraa deemna jechuudha. Qondaalota wajjin mari'atanii qondaalota mootummaa keessa jiran garii kallattiidhaan garii gara namoota biraatti tokko sadii darbe kan Emang biyya malee uummanni barbaadu qabu. Ejibbaata geessee kan jettee ejibbaata goonee jiru. Abbootii gadaa, abbootii qabeenyaa. Aangoo battu qabeenya. Aangoo aangoo quufa miti. Quufni moora hidha. Moorri gurras surriis nama duucha. Ijoollee akkas ta'a. Keessattuu immoo nama lootarii bireef beekani. Namni lootarii bireef ni macha'a. Ijoolleen tuni qabsoo keessa ture. Waan Oromoon akkuma kiyyoo abboota ta'anii waan roorroo dhagarre. Qabsoo uummata isaan qophaa'e. Wanti ammoo jedhamu illee jaallatasi intoxicating, you know. Sababa walirratti jiraachuu maal? Nuti namoota irraa gadi qabuun addunyaan biyyi sun akka diigamne jecha gamaa gamanaa ka'uu kun akka waan dandeettii addaa qabanitti akka waan namni tokko isaa jiru tokkotti ilaalaa jiru. Tuffiin isaan mamuutu irraa qaban. Tuffiin isaan hayyoota qaban. Dhageessanii hojii irratti. Haa gara uffata qottee dubbachuu itti fayyadu dubbachuu eegalata malee tuffii maal godhan beektanii? Beektanii kan qoqqareetan ministeera tokko bira qoqqareetan Abiy sataa bira qoqqareetan nama biyya keenyaatti isa bira qoqqareetan taa'anii walii haasa'uun jiru. Ragaa waliin jiru. Harkas qabeetii paarkii jajjabeetan obboleettii kana keessa biyya kubbatti dhumaa jiru. Biyya diigamte dhumaa jiru. Maal qosattee bara wayyaan haa cuucuu haa maal gootu malee biyya fayyaa irraa fuudhe. Illaan qabdi dhukkuba ni qabdi. Garuu tashuroo itti miti. Waraanni hanga tokko gatee jechuudha. Hanga tokko gara booranaa kana ture. Biyyi nagaa. Har'a hanga sulultaatti hanga dukamitti naannoon Amaaraa Baahir Daar Gondar waan takka takka taate malee to'annaa mootummaa jala jiru. Kun osoo jiru ilmi namaa gaafa biyya boqotu doolaarri tokko qarshii deemtu har'a qophii shanii 505 807 black market 405. Namni hiyyummaa akkana hin jabne keessa warra keessa gaafadha. Namni nyaachi nyaatee buluu danda'a jiru. Still kaasee kan rakkoo kana hunda tokkoffaa waan rakkoodhaa haa ta'u barbaadu. Isin du'aayinis taata gorsaan Oromoon uummanni Itoophiyaadhaa yaala. I don't know the door. Ana kan biyyatti garuu particularly biyya irratti kilaboota jibbaanii waan baasu natti fakkaata. Natti fakkaata. Dadhabee biyya bulchuu hin dandeenye biyya. Madaalli kamiyyuu caasaan bulchiinsaa diigamee dhumee jira. Waraanni biyyaa dhiibbaa hamaa jira. Jeneraalli takka waan dubbatu dubbatti jeneraal waan dubbatu dhageessaniidha. Lola Tigraay irratti miidhaan hiika ture. Ni dhume. Amma immoo guyyuu xixiqqaa waraanni guuran waraanni kun biyya guutuu waraanni biyyaa daanga'e. Akka meeshaa bakka hunda bobbaasanii dhiibbaa irra godhanii the security harka bee diinagdeen lafa seenee jira. He has failed. Rakkoon immoo fail ta'uu isaa qofa miti. Kufaatii kana immoo amanuu hin danda'u akka guddinaatti ture. Biyya akkanaa kana keessatti namni karaa ifaa ifaa ijaaru, riizoortii ijaaru, bakka bashannanaa. Amma illee warri keessa bakka bashannanaa kun ijaaraman isin yoo jira Itoophiyaa keessa rabbi ijaara. This is crazy. Ani ka. Ani dhibboon barbaadu kana dhufee qabu tokko. Yeroo amma isaa dhibbaa Ana waan yeroo sana jiru. Ministeeronni isaa haala kaayee haala kaayee haala kaayee haala kaayee irratti hoggaa gadi baasee ulfaatu ta'uu agartee. Hoggaa waa gaafata namoonni dhufee jiru gamchee waan dhagahu. They are ashamed of it. He has become source of embarrassment. Waan yeroo baay'ee sitti himaa ture yoo yaadatte waa'ee gaafa qabsoo sana rakkoon jaarmaa qabsoo keessa uumame Oromoo hamilee cabsa. Hoogganni keenya ol loluun yeroo hedduu naan bakka kaa'uun kun hamilee cabsee namuu bakka taasisaatti bikka isaanii jiraatti Oromoon tokkummaa tokko taatu rakkoo namaatu jira. Olola Oromoon beekumsi hin dandeessu jedhan dhugoomse gubbaan. He has become a major liability to us, the Ethiopia and the region. I don't think he's capable of recovery. I don't think he's capable of learning. So, you know what I'm never Abiy fayyee deebi'ee biyya sana fayyisee abdii yommuu qabu deebi'ee namoonni naannoo isaa jiran kan fayyuu danda'an, kan haaromfamuu danda'an hedduu jira. Hedduu jira. Dhaamsi ani irra deddeebi'ee isaan dabarsu ustanii isinis nus biyyas qilee akka galchu hin eegina. Yoo dandeessan, yoo jaalattan, yoo isin dhaga'u taate kanan deebisan. Yoo kaanii ustanii nu hin deebinaa waliin ta'uu kanaaf jechuudha. Gara gara paarlaamaatiin gara wanni akkasii jiru waan ministoonni let me go to details. Wanni akkasii institutional mechanism akkasii hin jiru. Gara waraana hawa wal qabatee waraana bilisummaa Oromoo wal qabatee ijoolleen dhiibamtee baate. Tartiiboo isaan hordofan, tooftaa isaan hordofan, walii galuu hin dandeenye. Wanni nuti waaqanne garuu irra jireessi waraana kanaa yeroo malee walitti qabsaa ture. Irra jireessi isaanii gaafa Haacaaluu ajjeefame nuti hidhamne bosona ba'e. Maaliif? Guuranii hidhan Itoophiyaa hidhaman qeetti milishaan taa'uu dhoorkee kaan ajjeesee kaan tumee bosona ba'e. Dirree siyaasaa dhiphachuun dargaggeessa Oromiyaa keessa qabsootee even Amaaraatti humna maaltu amma gabbaa hedduusaa gaafa waraana Tigraay kan kakaasanii dammaysanii ololaan danfisanii hidhachiisanii lola galchu. Gaafa lolli dhaaban abbaa kanaa namni jedhan jiru dirree irra facaasanii hiikkatu jedhanii. Aboo jarana yaadata dhugaa aboo waliin jiru. Aboo jarana qawwee fi sigalii hiikkachiisuu laafuudha. Wanni jabduun mataa mataa dhiira mataa dura mataa dhiira dhiira sira the mind. No, humna humna addaa naannoo Amaaraa kan gaafa jedhamu humna addaa kan hiikkachi an humni addaa sura waa qotatee irraa kaasee humni addaa wanni jedhamu waraana biyyatti makamuu qabu malee naannolee waraana danda'e qabaatanii deemuu qabanii yaaduu qabu. Gaafa isaan waan kana waraana kana maal jedhan gaafas? This is very important. Maal jedhan? No, no, no. Gaafa gaafa wayyaanee dha'uu barbaadan. Beela dha'uu waan barbaadaniif hidhachiisa. Gaafa ni isin naannoo itti darbe. Jara waan gaarii garuu immoo dura hojii siyaasaa bal'aa hojjedha. Insecurity takka sodaa ilmi namaa waggaa lama waraana keessa ture all of a sudden qabata. Qabbaneessa aduu nama. Jiidhaaf shakkii namni keessa jiru kana qabbaneessa. Naannolee biraa irraa osoo ta'e eegala naannolee lola keessa qabee jiifaa nurraa eegala yoo barbaachisaa ta'e naannoo keenya. Maal jedhamu maal jedhamu itti waraanni sun isaan leenjisanii hidhachiisan akka jiru akka galeessa qabaa jiru. Har'a naannoon Amaaraa sochii naannoo Amaaraa kan tuffatina akka isaan jedhan. Uummata guutuun qawwee akkaatu baatu malee uummata guutuu sochii. Uummata mo'achuu hin danda'amu. Dongora polisi keessa hojjetu hojjetan. Kanumaan qabatee waa'ee Amaaraa jira boo kaasee waan gaafii hedduu hedduu kaasee. Nuufi Amaarri sababa hidhattoonni isaan keessaa bayan miidhaa turaniif waliin keessa waan kana waan waan takka miti kanallee akkaataa Seenaa kaleessa itti yaadatu kun biyya gara fuulduraatti bulchuu irratti waan fuuldura garaagarummaa qaba. Garaagarummaa kana irratti himuun hin barbaachisu. Dogongorri badii ani biyya sana irratti hojjetu tokko badii Oromoo Amaaraa gidduutti hojjete. Nu dha'uu waan barbaadu qofaaf waadaa kijibaa seenaa sirna kaleessaa seenaa waan ifiis gochuu hin dandeenye. Waadaa kijibaa no nuti Amaara dhugaa walitti himu. Dhugaan tokko kaleessatti nuuf Amaarri adda bahuu hin dandeenye. Yoo Rabbiin gaafatan wal bira hin dhume dachii wal irratti wal keessa cinaa Rabbi wal keessa cinaa immoo seenaa wal keessa. Uummata kana wajjin hogganoota isaanii wajjin foormulaa waliin mul'u. Isaanis nutis ejjennoo qaburraa hanga tokko deebinee mari'annee walii yoo deemin biyya nu hundaafuu biyya qofa akkaatu leetti biyya isaa qofa akkaatu leetti biyya waaqummaa tokko kaan irraa osoo ta'e biyya namuu akkaataa haqa isaanii waliin bulu ijaaruu barbaachisa. Kanaaf isaan keessaa sabboonummaa isaanii sabboonummaa qacale. Gatii isii jira. Ethnic outbreeding waan jedhamu jira. Eenyutu irra sabboonaa eenyutu irra ciiqaa kan jedhu. Kanaaf waan rogeeyyiin isaanii tokko tokko dubbatan hedduu ittiin galanidha obsa barbaachisa. Kanaaf ni bareechifna bareechisaa jira. Tokko waan kan katabsiise bara nama bira dhaabata laala. Maaliif si keessatti wal lolu? Nama keenya kan silaatti qola jechuun abaa'oo ni argina. Ni bar tokko qabsoo seensisee abaa'oo ni baasa dachaa keessa. San booda nama Oromoo fi biiroo keessatti warra xiqqoo jabaatu maqaa sana gootni fa'a. Nama meeqa? Kan xiqqoo keessaa ari'ata. Boodarra qeerroo itti baratee hojjisa. Har'oo Amaara keessa kan xiqqoo jabaate Abiyyiin awoo jehuun sii jehuun irsoo aantee ka jehuun ka keessaa ari'ata. Dargaggeessi Amaaraa waggaa laalu nama isaa dubbatu dhabe sirna keessatti. You remember garuu paarlaamaatti waan godhan. Waan nuti fudhanne nama fudhachiisu biyyaa guyyaa qabu. It's not fair, it doesn't work. Ni beeka. Na caalaa hayyoonni Amaaraa kabalaaleffatanii dura ni jiru. Leencoo Lataa qofaa yoo ol godhu Oromoo keessatti. Nama sadii namni isaan yeroo baay'ee deeman. Dura Leenidaati. Leencoo Lataa Jabree amma ana kanaati. Still osoo akkasitti amma amma osoo dubbatu illee akkam jira yoo That's one responsibility. Akka ijoollee waan ijoollee ofii hojjetu kana dhaggeeffatan. Maaliif? Dubbii eegumsaa jira jedhanii jecha gad deebi'anii immoo qotaa xixiqqaa geessee jiru. Kanarraa of guddachuu barbaachisa. Kanarraa garaa bal'achuu barbaachisa. Waa'ee eegumsa biyyaatiin wal qabate. Akhiri, ini dari. Sirba gaarii morma irra ta'u. Sirba gaarii morma irra ta'u. Jijjiirama finnaa jecha sodaa wal cinaa deemu. Kana jechuun karaa guddaa asfaaltii irra dhaabattee natti dhaabu waan jiru. Afrikaan waan turee ni qaba. Eegumsa mul'achuu waan eegumsa qaba. Mul'atti mootummoonni biyya darbatu. Kan caalaa kana eeguu qabdi rabbi. Naa gara. Dirqama narra jiru qaba. Dirqama narra jiru ba'aa narra jiru. An jiraachuu qabu miidhaa inni qabaachuu danda'u. Garuu immoo dirqama san ba'uu keessatti aarsaa dhufnaan aarsaa san kan irraa immoo qophaa'uu dirqama. Namni nyaatanii deemuu waan hin dandeenye. Waa'ee uummanni wal qabsiifnee kaase. Look. Maali isin jechaa turre? Doolaara tokko yoo dhufan tajaajila doolaara 10 isin kan jechaa ture. Sama dalagaa ture sana godhaa ture. Ani waan bu'aa hin qabne nama. Hoggansi OMN jiru OMN keessa jiru miidiyichi akka jabaatu yoo barbaadu taate, uummanni akka gargaaru yoo barbaadu taate, guddisuu yoo barbaadu taate, doolaara tokkicha isin kennitaniif tajaajila doolaara 10 kan danda'u barbaadu. Hoggaa hidhaa baane marii goone warra booditti. Nutus katalee irra baanee ta'uu qabna ture. Har'a social media waa hedduu anis Roosee director barbaadu director ta'uu Maammadis nama wajjin haasa'uu itti himu. Itti himu. Baay'ee yaade. Amma taanaan jijjiiruu danda'u qaba. Jaarmiyaa waa miidiyaa osoo ta'e jaarmiyaa hawaasaa jaarmiyaa siyaasaas yeroo wajjin takkaatama murannaa isa godhaa. Oromoon 2018, 2005, 2014 dulloome gaafadhe. Amma 2025. Wanni uummanni Oromoo dhaga'uu barbaadu gaafa dhaga'uu barbaadu jaarraa dhaga'uu barbaadu garagara. Generation haaraa jechuudha. Rakkoon gaafas sabni keenya keessa jiru akka keessa jiru garagara jechuudha. Karaa ittiin haa deemuu danda'uu qabaadha. Balaa hamaatu ture deemaa jira. Abrahaam jecha kan ga'e jee. Yaadattan eega biyya galle booda hawaasa kana tashitee fa'aa tashitee waa qofaa hawaasa biyya alaa jiru nama 50 60 dhufan biyya. Sidee isaa kun jiraachuu oolu. Deemanii warra mootummaa kanaas dubbisanii hanga isaan dubbisanii eeganii booda harkaa fudhatu deema fayyaa mana biyya. Laakanaa ta'e. Gaafas jarri itti gara misoomaa deemu jirti. Kottaa irratti godhaa maal godhaa jedhanii mirqaansanii jiru. Mirqaansanii bishaan jalaa dhaqe. Biyyi tun akka jarri isiniin jiru kanaa miti. Lola deemu jirti. This 2018. Biyyi tun karaa sirriirra deemaa jirtu. Karaa ammaa biyyi ittiin deemu barbaadu kun biyyi tun wal waraansatti seenti. Wal waraansi immoo kufaatii diinagdee fida. Gaafadha, ishee mala jire. Dalagaa Ameerikaa qabdan kan beekamisiina. Mana Ameerikaa qabdan, biyya alaatti qabdan, mortgage hin gurgurinaa, ijoollee teessan mana malee tursinaa. Natti hin gammanne hin qabne, mirkaan wayii wal qabdu jira. Ammallee wanni hin jiru. Biyyi sun yoo Rabbi nu baase balaa hamaatti deema. Balaa hamaa keessa jirti bahuuf illee ulfaataadha. Maaliif? Tokko waan obboleessi yeroo kaase. There is fragmentation. Callee citte taatee beekta. Amma humna Amaaraa keessatti tokko humna tokko hedduu. Oromiyaa keessa humna socho'u kunis tokko miti. Humnummaan Abiyyi hoogganatu kun tokko miti waraanni tokko. There is nothing more dangerous for a country than a disorganized violence. Biyya tokko keessa humni iddoo jira. Kan ibrola mootummaa. Jeneraalli tokko jeneraalli tokko as gahu yoo wal lole sirnaan wal lolu. Yoo araarames maxxanuma lama as walitti fida. Yoo namni diidama kallattii diidama wal lolu lama walitti fiddu sadaffaatu hafa jechuudha. Kanaaf waan gaarii godhe jechuudha. Rakkoo biyya sanii kana wanni an ijibbaadhee isinii jedhu rakkoo amma namni kun fagoo sanarraa argu akkaan jirtu ijoolleen sun. Arguunis fedhii si qaban. Biyya san sossobnee uummata bosona galees wadda dargaggeessa bosona gale malee mataan ammallee finfinnee wajjin beekama. Rakkoon Amaara keessa dargaggeessi Amaaraa caakkaa haa galu malee eliitiin Amaaraa finfinnee wajjin. Ijoolleen qeerroodhaa bosona galtu malee hoggansi finfinnee dhaqe. Qawwee caakkaa jirtu sanarraa gara Finfinnee waltajjii irra deemuu qabdi. Waan tokko jala muree hin dhiibu. Abiidola Oromiyaa keessatti Amaaraa mo'achuu hin danda'u. You will not be able to win. Maaliif carraa tokko sirni mootummaa kan ta'e kan gara bakka sun kun akkamiin dhaabate. Plus counter insurgency strategy qabu. Counter insurgency strategy waa sirrii qabaachuu qabu. Damee siyaasaa qabaachuu qabu. Damee waraanaa security qabaachuu qabu. Dinagdee, political, security and economic development. Waraana qofa diroonii qofatti ba'uusaa ooluun fiduu hin danda'u. Security baasii yoo ta'e itti galmaan ta'e osoo inni jabaatee warra qawwee qabu hunda mo'atee biyyattii deebisee zip godhee dhaabee har'a qorraa qabu. Bakka amma jirutti bara hiriyoota hayyoo biyyaatii fi warra keessatti qabdee keessaa kana dhageeffata. Maal kun jedhan beekaa? Aboo tanuuta siin nuuf fidee kan jedhu. Maali? Wayyaalee nu saamti nu hiiti malee baanee makiina inni galuu hin dadhabne, machaachii inni galuu hin dadhabne, ooyiruu qotallee galuu hin dadhabne. Sanarra ga'e namni people are so desperate. People are so desperate. Maaliif bahee galuu hin dandeenye? Caakkaadha. Fuudhaniiti akka reetti dur ta'e bara kaas caakkaa geesse ka jeedaloo guutuuni. Ilma namaatu akka jeedala akka moreetti fuudhama. As yookaan ta'e meeshaan akka aadaa isii. Dhiirota xiqqoo xiqqoo bakka tokko agarta. Guutuu hin jedhan, dubartii jedhan, si saaman, si tuman. Kuni maali? Humni saasasa jedhu jechuudha. Kanaaf nu dirqama qabna kanaan isin beekama. Haala akka Jawaar Mohaammed dirqama hin qaba. Maaliif sirna kana dhiibuu irratti jijjiirama dhiibuu irratti gahee qaba. Jara kana gara fuulduraa baasuu irratti gahee qaba. Rakkoo isaa uuman kana furuuf Oromoon akka Oromootti rakkoo isa irratti jiru kana ofirraa dhaabsisu rakkoo maqaa isaatiin nama biraa ta'e oolle maaliif murni dubbatama malee jibba har'a warra Oromoo minuu qofa osoo ta'in warra silaa dhiira nu ta'uu qabuunis shakkamuu fi gara jibbamuu deemuu jira jechuudha. Kana fooyyessuudhaaf hojiin dura yeroo kanaan bareedu yaada wal jijjiiru wal jijjiirtuu jechuudha. Kana eenyullee jirra gara fuulduraatti ni mari'ata. Gaaffii akkanaa haasa'u. Warra keessa jirus warri mootummaa ta'e illee deeggarus Lakki malee qabaadha. Hanga gadi ba'ee du'a namaatti lafa diimetti. Hanga itti gadi ba'ee hiyyeessa manni irraa diigamu. Rooba keessatti hangaara argatamu. Kufalletti yoo yara keenya ni deeggara ta'e goostii balaa badii uummata irraa biyya irraa kana dhaabsisee mootummaa keessatti. Yaati dhiibbaa irra godha. Biasanya beli bicara bicara atau dibuat orang Jawa, orang Nebraska, itu kalau rumah nomor tadi. Yeroo hunda dhufuu keessaniif waa hiriiraa kan gaafa dhufe natti biyya keessaa beektuu waa hiriiraa. Goomman guyyaa tokko nyaachisanii gatii isaanii bakka inni hunda gaarii na gaafata. Dhimma isa qorachaa jiru dhimma naannoo baay'ee. Odeeffannoo qofa ta'uu miti. Dhiiroo rakkoolee hedduu biyya sana fidaa jira waan tokko hariiroon Emirates wajjin seename iftoomina hin qabu. Iftoomina hin qabu ifa miti. Akka amma dhageenyutti lafa qonnaa aadaa irraa kaasee hamma baaleetti kennu akka dhiifamaa jiru. Dhimmi gosa baay'ee wal qabatee deemsu kan of keessaa qaba. Dhimma sanitti waa biraa ta'e hedduu fayyadamuu barbaadu xiqqoo dheerii kan gochuu barbaadu. Dubbiin lafa dubbisaa fi dubbata kana. Qoosaan akkasii hin ta'u. Hiriiras haa ta'u ta'uu lafti uummanni taa'ee uummataati. Uummata irraa buqqisaa, uummata irraa buqqisiisaa misoomni dhufuu danda'u leenji'u. Kanaaf dhimmoota seensitiif ta'an akkasii waan tokko kan dhiyaatu gaarii akkanaa kaasaa ta'uu kan tokko warra mootummaa ta'e. Garuu waan tokko beekuu qaban. Samii bu'i lafaa dhufi faranjii ta'e araba ta'e dachii Oromoo Oromoo irraa beelamsaa dachii ummatoota Itoophiyaa ummatoota san beelamsaa buqqaasaa irra jiraannaa irra gabbannaa Oromoo qaban. Fakkeenyaaf ni kenna. Warri kenna gama dhumaarratti lafa warra Gaambeellaa lafa warra Beenishaangulaa lafa kibba keessa Oromiyaa keessa hiyyoota maali maali ta'e ni yaadattanii kan gabaasaa ture. Tokkitti illee otoo irraa nyaati kutee jechuudha. Ammas taanaan wanti dubbii lafaa hin dhuftu rakkoo waan qabdu. Inni warra waan miiraa kanaa fi bosona baay'ee bosonni baay'ee eegamuu qaba eeguu hin qabu. Bosonni baay'ee immoo faayidaa uummata naannoo sana jiraatu faayidaa uummata Oromiyaa fi Itoophiyaa uummataaf biyya jechuun uummata. Biyya jechuun biliqisii isaan karaa dhaaban kana miti. Biyya jechuun people. Uummata waan empower waan guddisu irratti hojjechuu barbaachisa. Kanaaf ni qoranna ni mari'anna. Gaafa wanni amma dadhabee qabatamaan dhugaa taatee dhufte abadan waan uummata keenya hin fayyadne waan uummata keenya keessattuu dachii isaa irraa buqqisu dura dhaabanna ni fashilsina jechuudha. Galatoomaa nagaa naa bulaa. Akkuma beekamu gaaffii deebisaa Jawaar Mohammad guyyaa kaleef dheengaddaa guyyaa duraa Minisootaa fi guyyaa kalee kalee immoo edaa halkan edaa Alawaa cuma isteet Minisootaa jiraattu gaggeesse. Itti gaaffii deebii ajaa'ibaa taasisee jira. Akkuma beekamu gaaffii jajjabtuun Jawaar iddoo garaagaraatti gaafatamaa jirtu. Akkamii mootummaa Abiyyi amma kana yoo kan kuffisnu taate mootummaan kun kufu taate eenyu bakka san bu'aa? Qabsoon karaa nagayaatiin harka qullaa waraana dura dhaabbatan jettu kan ammaan duraas uummata Oromoo fixaa turte qabsoon karaa nagaan hiriira ba'anii harka qullaa waraana dura dhaabbatan qabsoon wanti Abiyyi harkaa fuudhuu hin danda'amudha. Gaaffiin biraa inni jajjabuun OMN Oromiyaa Miidiyaa Network kan hundeesse kan gadhaabessi amma maaliif OMN bira hin dhaabbanne? OMN amma nurra cufamaa jira jedhanii akka inni gaafatanii maallaqa gargaara gaafataa jiran waan ta'eef OMN cinaa dhaabbadhu kan jirudha. Kana deebisaan.